koya wala shashi kalla koya wala shashi kalla koya wala shashi kalla koya wala shashi gafta kosi wajinoli undu iri mana pashi ani doksadan si jale ani doksadan si jale akka honani naginya akka honani naginye namu naginyi durani umtunu nale ijani Yo wajina sofnutenye, yo wajina sofnutenye. Hordoftoota keenya egaa keessummaan kan goharraa gaazexeessituu Fireewoot Taammiruuti. Weellistuu taate moo ani gaazexeessituun si beeka Firee? Iccitii kana amman baasu gara booddeettitu na gaafattee wayyaa. Tole egaa har'a gaazexeessituu wajjin kan jirru maarree gaazexeessituun yookaan immoo gaazexeessaan ni gaafata har'a immoo iyyuu gaafatamuudhaaf kan isheen deemtu. OBN kan hordofaa jirtan kun sagantaa yeroo kaayyotii hordoftoota keenya torbeedhaan sa'aatii kanatti simbira keenya egaa har'aafis keessummaa simbiraan ga'uufanii jedha maarree keessummaan kan koo har'aa ogummaa kan kootiin kan wal fakkaatu akkuma silaa argitani. Kana boodattanii bal'inaan wajjin turra jechuudha. Maarree qophiin keenya immoo bareedee akka simbira ga'uuf ispoonsaroonni keenya jiru Qarcaanshe Tireedingii fi Baankiin Awaash. Qarcaanshe Tireeding egaa jiruuf jireenya qonnaan bulaa yoo fooyya'e biizinasiin kiyyas guddata jedhee qonnaan bulaa irratti xiyyeeffatee hojjeta. Baankiin Awaashis akkasuma egaa sadarkaa biyyaatti, sadarkaa Afrikaatti, sadarkaa addunyaatti baankii dhuunfaa hojii guddaa hojjete jedhamuudhaan badhaafameeti jira. Baga gammaddan jennaan egaa uummanni keenyas baankii kana faana deema hojjedhaa isiniin jenna itti goraa isiniin jenna. Maarree ergaa isaanii hordofnee sana booda immoo iyyuu Firee wajjin gara boodatti wal argina waa hedduudha kaafna faana tura. Dur dachee biyya keenyaa keessatti yeroo duraatiif Fireeen Kaalid baala muka tokkoodhaan dhamattee gammachuuf ka'umsa taate. Kaalid gammachuu kana fudhatee yeroo duraatiif ilmi namaa buna addunyaadhaan akka waliin ga'uuf karaa ta'e. Bunaaf nagaan dhabinaan aadaarraa ka'ee dinagdee sochoose. Qonnaan bultoonni biyya keenyaas oomishuudhaan addunyaa irratti kabajaaf ulfina yoo argatan Qarcaanshe Tireeding anniisaa qonnaan bulaa ta'ee anniisaa dinagdee uumaa jira. Qarcaanshe Tireeding yeroo duraatiif biyya keenyatti teekinooloojii bunaatiin wal nu barsiise. Qarcaanshe Tireeding yeroo duraatiif qonnaan bulaan sanyii filatamaa bilisaan argatee oomisha gaarii akka oomishuuf bilisaan raabsee buna gatii gaariidhaanis irraa bite. Qarcaanshe Tireeding yeroo duraatiif bu'aa ce'ii fi baasii hin malle qonnaan bulaarraa hambisuuf Finfinnee malee giddugalli bunirraa gabaa addunyaatti ergamu qopheessaa jira. Waggaa waggaadhaan yeroo yerootti nuti guddinaaf hojjenna. Maarree lammiileen keenya koottaa waliin hojjennee seenaa haa galmeessisnu. Qarcaanshe Tireeding. Qarcaanshe Tireeding. Boru fageessinee ilaalaa hawwii keenya guddaa milkeeffachuuf har'a tattaafannaa. Tattaaffii keenya keessatti obsaa fi kabaja barsiisaa. Hawwiin kan dhugoomu dafqaan ta'uu waan hubanneef tattaaffii fi dhamaatiidhaan karaa agarsiisna. Kan dafqa keenyaan arganne xiqqaatus gatii guddaa qaba. Milkaa'ina keenyaaf galtee waan ta'eefuu ni kabajnaani. Milkaa'ina keessatti haqa qabeessummaa dhalootatti agarsiisna. Amanamummaan keenyas deebiseetu nuuf kaffala. Kan nu bira dhaabbatee nu jajjabeessuu qabna. Dhamaatiin keenya yeroo hundaa tarkaanfii tokko gara milkaa'ina keenyaatti nu siqsa. Hawwiin dhuga qabeessi dhamaatiin jajjabeeffame bu'aa gaarii nu gonfachiisa. Dhaloonnis ni ce'a. Hoosana milkaa'inni keenyas fiixa ba'ee kaawwaniifis oola. Tajaajila baankii dhalaan alaa E-Class Baankii Awaash irraa. Haqa keessan haqiiqadhaan. Baankii Awaash. Sirba duriiti gaa Fireewoot kan nu yaadachiifte. Sirba durii gaafatti gaaftu ani booyyuu sirba durii shubbisa durii na yaadachiisa. Baga nagaan dhuftee Firee. Galatoon baga nagaan. Tole egaa Fireewoot ani hojii gaazexeessummaatiin ani si beeka. Har'a immoo iyyuu sagaleedhaan ni seente akkamii dhimmi kun maalirraa madde? Namni baay'ee hojii gaazexeessummaadhaan na beeka. Iccitii kana gara booddeetti hin kaasa malee amman kaasuu abbee. Tole egaa gaazexeessituu cimtuu OBN itti beekamtuudha. Mee dhimma san immoo san duras dhimmoonni jiran hedduun jiru. Hojii moodeelingii jira. Akkasumas immoo muuziqaa keessas akka turte odeeffadheen jira.
hojii gaazexeessummaa irraa kaan moo kamirraa kaan ulaata? Yeroo ijoollummaa ni yaadachiise toleedha. Tole. Kan hin dhaladhe Jimmatti Wallaggatti guddadhe Wallagga. Ganneena shama Jimma na yaadachiiste tole. Tole. Ganneena shama qofa miti kan birtukaanii miti adda miti adda kan jedhan baay'ee beekamti. Jimmi waa hedduu qaba. Sirbas garuma sanaatiif fuunee dhufne. Tole hayyee. Gara Wallaggatti guddadhe Wallagga lixa Wallaggaa Gimbiitti guddadhe. Eebbasii ganaaf Finfinneetti dhufeen Finfinneettis baradhe gara gaazexeessummaa kanattis gara sirbaattis kan hin dhufe eeggan Finfinnee dhufedha. Tole. Gaazexeessummaadhaan Shaggar FM keessatti hojjechaan ture sagantaa hordofuudhaan gara OBN'tti tun dhufin isa booddee immoo moodeelingii magaalaa Adaamaa keessatti wal dorgommii bareedinaa Bright Millennium jedhamutu qophaa'ee ture. Isarratti gaa mo'adhee Miss Bright Millennium jedhamuudhaan waggaa 5f magaalaa Adaamaa keessatti tola ooltummaadhaan hojjechaan ture. Tola ooltummaan kun ambaasaadara ta'uudhaan jechuudha. Tola ooltummaa Adaamaa giriin gochuudhaan dhiigaa akka arjooman namoota kakaasuudhaan nutis dhiigaa arjoomaa biqiltuu dhaabuudhaan turizimii beeksisuudhaan dargaggoota aartii keessa jiran jajjabeessuudhaan hojii baay'ee hojjenneera waggaa 5 kana keessatti. Hojii baay'ee itti boonuudha. Hojii dargaggummaa yeroo dargaggummaa koo haala gaariin dabarseera jedhee kan ittiin boonu waggaa 5 sanadha jechuudha. Sirbituu si turtee mee akkamitti yaadatta baandii keessas turtee jedhama? Sirba baay'ee ijoollummaa irraa kaasee gaazexeessituu fi weellistuu ta'uun barbaada. Ijoollummaa koo irraa kaasee nan sirban ture. Kan afaan Amaaraas nan sirban ture. Kan afaan Oromoos nan sirban ture. Yeroo baay'ee kan qallaa koo balashash waan hin jaalladhuuf yeroo baay'ee isheen sirban ture. Fedhiin koo ijoollummaa irraa kaasee waan akkasii waan ta'eef artistoota guguddoo wajjin diraamaa afaan Amaaraa Addis TV irratti hojjechaan ture. Haaluma sana keessan ture. Ergasii gara gaazexeessummaatti dhufnaan muuziqaan isin hafee, moodeelingiin isin hafee. Amma gara gaazexeessummaatti dhufee sarratti hin jira jechuudha. Inni maayyuu sirba tokko ati baaburaan deemtee beektaa garuu? Maaliif akkasiin jedhee yaadalloo baabur tasaafirree sirba jedhu yeroo hunda gaafa ati gungumaa deemtu nan argaa. Mee sammuu nu gaasi? Yaadannoo tokko na yaadachiiste. Waa'ee baaburaa gaafa kaastu yaadannoo waggaa darbii nu quunnamee ni yaadadhee kolfee. Baaburaa wajjin wal qabatee mudannoo guddaa qabna gaafa Dirreedawaa waggaa har'aa hojii waltajjii Ramadaanaa hojjechuuf gaafa deemne. Baaburaan deemna jennee sa'aatii 3 booddeedha tikeetii kan kunni Adaamaa irraa. Akkuma kaaniin xiqquma walancitiirra xiqquma akkuma dabarreen dhaabate baaburri. Dhaabate maaliif akka dhaabate hin beeknu rakkoo teeknikaa ta'e hin barre turre duraan. Keessa bulle jechuudha. Duraan hin barre turre maal ta'e naanii turre garuu boodarra rakkoo teeknikaa akka ta'e hubanne garuu keessa bulle amma bari'utti hojii keenya ilaaluuti maal jennuti. Keessa bullee yaa'u edaala baabur tasaafarree eddasiin waltajjii irratti sirbee. Mee sirbichee jedhame? Edaala baabur tasaafarree yaachiin guban shakka ayataallee dirree በሹሩባዋ ላይ ዛጉላ ሰረችው ማሽላ ጠባቂ ሀረር ላይ ያለችው ድሬ ላይ ያለችው sirba jedhudha. Sirba durii jaalattaati. Kunis sirba duriiti. Tole. Baay'ee bareedaadha. Egaa artiin irraa fagaanne. Sana booda immoo gara miidiyaatti dhuftee jechuudha. Hojii gaazexeessummaa oduu dubbisuu. Mee dhimma sana immoo akaafnu qaba. Gara miidiyaatti kan dhufe egaa barma dorgommii sana booddeedha. Dorgommii bareedinaa booddee OBN carraa hojii baasnaaniin dorgommii achumaan jechuudha. Gara Finfinneetti as dhufeen ture. Tole. Dorgommiin darbee oduu dubbistuudhaan oduu afaan Amaariffaan dubbisaa. Achumaan riippoortaras ta'ee sagantaa afaan Amaariffaas nan qopheessan ture. Yeroo gaariin dabarsee OBN na ijaare jechuu nan danda'a. Fireeota amma jirtuuf OBN gahee guddaa qaban aan irratti. Tole ka amma immoo sirba tokko affeerree odoo deebine gaariidha. Mee sirba nu affeeri ka? Siruman duratti hin galee wayyuure qallaa koyaa baala shaashii isa jedhu na affeera. On
cirrachi walitti qabamee xuubata. Xuubnis walirra naqamee gamoo ijaara. Coobni bishaanis kuufamee gaanii guuta. Kanarra qusannoodhaan tokko jettanii jalqabdan fuulduraaf heddummatee jireenya milkeessa. Jireenyi akka jijjiiramuu abdiin guddinaa akka eefu xiqqaatee guddatee osoo hin jenne kuufachuun fala ta'a. Rakkoon mammaaksa akka ta'u jireenyi akka miidhagu kan dhamaatanii argattanirraa osoo hin qisaasessine mudaa itti kuufachuu. Coomni dafqa har'aa mijaa'ina jireenya boruu akka ta'u hawwiin akka dhugoomu. Guyyaa hundumaa aadaa qusannoo waliin jiraachuu. Miidhagina jireenya keessanii fi maatii keessan boruutiif har'uma qusachuu jalqabaa. Milkaa'ina jireenya keessan boruutiif har'a hojjedhaa. Awaash mudaa itti qusadhaa. Baankii Awaash. Walitti deebine hordoftoota keenyaa kan hordofaatiin jirtan kun sagantaa yeroo kaayyoo egaa OBN irratti dilbata waaree booda yeroo hunda sa'aatii kanatti simbiraa geenya. Keessummaan kan koo har'aa egaa Firiyoo Taammiruu gaazexeessituu OBN duraanii gaazexeessituu cimtuudha. Ulfaadhu galatoomii Firee. Egaa jiruuf jireenya keessatti waa hedduutu nama qunnama. Barumsa hedduu dabarseedhee waan yaadefanii ani nan beeka. Mee maaltu si qunname jiruu kee keessatti isa san kaasimu? Egaa namni jireenya isaa keessatti waan bor nama qunnamuun beekani. Anis mudannoodhuma akkasitu na mudate. Bara 2006 keessadhaatu man OBN keessa hojjechaa jirudha. Gidduudhaan diraamaa afaan Oromoo reediyoo irratti darbu qaba ture Saraayit Fiqireen. Isa koordineetaa kan godhuuf naasofsiisee artistoota Oromoo walitti qabee ijoollee gara 13 walitti qabee gara Finfinnee deemnee skriptii shaakalsiisee gara Finfinnee deemnee istiidiyoo isaatti waraabamnee ituu deebi'aa jirrudha. Balaan konkolaataa nurra ga'ee jechuudha. Konkolaataa kontiraataa qabannee deemnee turre. Konkolaataan sun gaafa deebi'u Moojoo fi Adaamaa gidduutti Xaddee kan jedhamtu jirti. Bakka yeroo baay'ee balaan qaqqabachi biratti ituu haayiween ituun jalqabiin dura kan turedha. Karaa Moojoodhaa dhufaa kan turre. Achi ga'eetu kan galagalee konkolaatichi hariitiidhaan oofaa ture namichi. Halkan barii kaaniiti kan deemne. Hojii keenya hojjannee gara galgalaa baana waan ta'eef konkolaachisaa sanaan deemiti ati gara barbaadde deemiti. Nun gaafa fixnu siin bilbila jedheen ergee. Edaanni achi gidduutti Adaamaa Finfinnee gidduutti hojjechaa ture. Yaa'u saantibittiidhuma guutuudhaaf jecha kan guyyaa guutuu kaffallee irraa finuti. Garuu waan irraa haftu sana immoo sa'aatii sana guuttachuudhaaf jecha hojjechaa ture Adaamaa fi Finfinnee gidduutti jechuudha. Gaafan hojii keenya fixnee bilbiluuf inni dhadhabeera, beela'eera, laaqanatu nyaatiin hojjechaa ture. Gaafa nu bira ga'u dhadhabee daabboof bishaan qammaseeti kan inni konkolaachisuutti eegale. Waan nama dhibu akka carraatee ulfii ji'a 8 hiriyaan koo na bukkee teessee turte. Baay'ee sardamaa ture. Galgaladha sa'aatii tokko booddeedha kana Finfinneedhaa kaane. Ariitiirra akka jiru nan beekaa garuu skriptii boor deebinee immoo waraabamnu shaakalaa jirra ijoollee wajjin. Warri gabbinaa eddasee gaafan dhaga'u suuta deemi jechaanii turan. Isin xiyyeeffannoo ittiin kennine? Ittiin kennine nu shaakalaadhuma jirra skriptii sana. Inni immoo waan dhadhabeef dafee ga'ee rafuu barbaada. Bor halkanis nu duukaa ka'a waan ta'eef sardamaa jira. Beela'ee edaanni mugaa oofaa ture. Achumarratu akkasitti ispiidiidhaan oofu bakka itti sana kurbaa ture dacha'uu qaba ture. Mugaa waan jiruuf karaa gadhiisee jechuudha karaarra. Yeruma sana piistaatti gaafa galu gaggalagalee jechuudha. Guyyaa sana yaadachuun baay'ee rakkisaadha. Balaa cimaadha. Abjuus natti fakkaachaa ture gaafa sana. Ituma haasofnu utuma taphannuudha waan kakakakakkeedhu dhageenye. Abjuu natti fakkaataa nama galagalaan nan dhagaa iyya nan dhagaa abjuudhuma natti fakkaataa. Gaafa qaxxee dhaabatu ofin tuttuqe. Maaliin ta'e nanna kun tuttuqe. Fayyaadha uumamaan taane. Ulfa sanan maqaa ishee waama. Baariyyee inni ishee waama. Akkam taateedhe. Isheen immoo bakkeedhaa maqaa koo dhaaboos. Ijoolleen fireen makiinaa keessatti hafteedhanii iyyaa jiru bakkeedhaa. Hundi isaanii ba'anii raanuma qofatu konkolaataa keessatti hafe. Eddasii akka isaan ba'an akka isaan hafan ergan baree
Ofin jajjabeessee homaan taanii jedheen baqa of tuttuqeen laalee baqa homaan taanii fayyaadha jedheen of tasgabbeessee konkolaataan nu duubaan dhufaa ture. Dhaabanii yeruma sana mastaawtii cabsanii achi na baasan jechuudha. Eddan achiiti ba'edha waan narra ga'e kan hin argee jechuudha. Achi gotatanii na baasnaan milli koo jilbaa gadi mogolee koo bira hin cabee jechuudha. Na rarree jira gaafa nargu cabee homaan ittiin dhaga'amu adoo deeraa ilaalee baqa ijoollee koo fi maatii kootu nutti dhufe yeroo sanatti. Waan nama dhibu immoo abbaan manaan koo naa bilbilee dhufaa jirtaa naan jedhee mucaa koo wajjin galeera baqa qabeeran jedheen. Yeruma sanatti akkuma bilbila isaanii cufeenidha kan balaan konkolaataa kun narra ga'e. Yeruma sana baqa saamtu natti dhufe baqa dhuftee itti tunaan jedhanii karaatti hafuu kootu natti mul'achaa jira. Imboo hiriyoonni koo baqa waanuma sana yaada hospitaala jeneraal nageessanii yeruma sana emergency ruumii nagashanii specialistiin dhufee miila koo ilaalee Fireet milli kun cituu qabanaan jedhe yeruma sanatti. Annaasuu keessan jira waan yaaddoo baay'ee keessan jira akkuma dhufeen ilaalee baqa damage ta'eera Firee milli kun cituu qabanaan jedhe. Tole. Takka yaadee nan fayyadu taanaan ammuma kutiin irraa gatiin jedheen. Nan fayyadu taanaan ammuma kutiin irraa gatiin jedheen. Abbaan manaan koo yeroo sana baay'ee sammuusaa tuqamee ture. Hin amannes amma bilbileeraaf jedhee bilbileetti himnaan amanuu dadhabee eddasii boo'icha dhageeti kan dhufe of hin beeku gaafachi ga'u. Kanaaf ittiin bu'inaa jechaadhuma iyya nan dhagaa sagalee isaa ittiin bu'inaa jedha kutaan keessa jiruun seenaa ittiin bu'inaa jechaadhuma intinidha. Hin iyyaa of hin beeku isa kutaa kana keessaa naa baasaati miila kunarraa kutaa eddasiitti isaa wajjin naasaan jedhee namis lakki maatiittiin bilbilamee yaa hin dhufna bor jedhanii akka akkas ta'e ittiin himamne nan buleechuudha. Buleen gara Finfinnee deemee Finfinnees X-ray bakka baay'eetti ilaalamee biyya alaattis ergamee bakka mala hin qabu taanaan falli hin jiru jedhanii akka kutamu jedhamee jechuudha. Murtaa'ee jiru. Hin murtaa'ee baqa maaliif miilli yoo ture gara dhukkuba biraatti ol deema gaangiriin ta'a gara gubbaattis dhufuu danda'a. Kanaaf bakkuma sanatti citee akkuma ta'e haa ta'u. Jara garuu hospitaala ciisee waan sedhebu hojii koo yaadadha. Akkamittiin hojii koo hojjedha. Lubbuu kan bifadheera, lubbuun koo na hafeera, rabbiin galanna ga'u. Garuu hojii koo akkamittiin gara hojii kootti deebi'an jedha. Naqa wilchariidhaan yookiin kiraanchiidhaan deemee nan hojjedha. Namoota baay'eedhaaf fakkeenya ta'uu nan danda'a. Waan ta'e ta'eera jireenya kee keessatti waan deebisuu hin dandeenye fudhachuu qabda. Mee tole egaa baay'ee gaddisiisaadha Firee. Fireeyooti moodeelistii turte, weellisuus turte, akkasumas immoo hojii gaazexeessummaa OBN keessatti hojii cimaa hojjechaa turte. Kun egaa jiruu fi jireenya ilma namaati. Wanni si qunnames namoota hundaayyuu ni qunnama. Baay'ee gaddisiisaadha. Mee sanarraa akka ergaatti keessa'uu warra konkolaachisan mooyyuu warra kana to'atan ergaan ati dabarsitu nama hundarraa hin ga'ini jette yeroo baay'ee barsiistaas yoonna ta'eef mee ergaan ati dabarsitu akkamitti ibsa? Waggaa waggaadhaan odeeffannoo gaafa arginu dabalaadhuma jira badaan konkolaataa. Kanaaf namni barachaa hin jiru jechuudha. Maayinni wanta akkasiin jedha. Yeroo baay'ee of hin gaafadha. Maatii baay'ee miidhaa jira. Dhiyootti illee kan yaadannu barsiisota hayyuulee baay'ee dhabnee balaa konkolaataadhaan. Akkasumas namoota baay'eedha kan dhabaa jirtu. Biyyi akka biyyaattitu yaadnee namoota baay'eedha kan dhabaa jiru. Namni hin barbaachisne hin jiru. Biyya lafaa kanarratti namni hundi keenya hin barbaachisne. Namni tokko du'uun biyya hin miidha. Maatiirraa ka'a. Maatiirra darbee fira jedha. Achumaantu jedhu. Biyyas miidha. Konkolaachistoonni suuta jedhi gaafa jettu an lubbuun qabu jedhu lubbuu isaaf yaadeeti akkanatti nuuf. Anaaf jechatu hin ta'in lubbuu isaaf jedhee of eeggachuu qaba. Namni ofiif gatii gaafa kennuudha kan namaafis gatii kennu. Namni of kabaju nama kabaja. Namni lubbuu ofii mararfatu lubbuu namaaf hin mararfata. Kanaaf konkolaachistoonni lubbuu isaaniif mararfatanii maatii isaaniiftu mararfatanii isarraa ka'a namni of hin jaallanne nama jaallachuu hin danda'u. Namni ofiif gatiin kennine namaaf gatii kennuu hin danda'u. Kanaaf
ituma lubbuu isaaniif yaadanii lubbuu isaaniif gaafa yaadan lubbuu namaatiif yaaduu danda'u kan jedhu irraan ka'a. Balaan anaaf qofa jechuuf miti suuta deemi jechuun anaaf qofa miti isaafis warra kaaniifisidha miti. Kanaaf waa'atu akkasitti yaadanii namummaadhaan itu yaadanii seera qofa eeganii seeraaf jecha amma beeltii numti warri tiraanspoortii fayyadamnullee beeltii kan hidhannu gaafa tiraafikii arginudha. Qaama seera kabachiisu gaafa arginudha. Beeltii hidhachuun nuuf fayyada. Waan akkasii irratti uummannis hubannoo argate warri konkolaachistoonnis hubannoo argatanii namni shufeerri tokko egaa konkolaataa oofu sana teeknikii illee to'achuun barbaachisaadha beekuu qaba. Ganama cheekii godhadhu jedha saayinsiin isaa. Sirriidha. Daandis gaafa deemtu egaa mallattoowwan adda addaa jira. Ibsaan jira. Kan hundaayyuu odoo akka seerri jedhutti odoo namuu kan oofu ta'e balaan iyyuu nama qaqqabutu. Adabbiidhuma sodaachuudhaaf bakka of eegna malee konkolaachistoonni hundi keenya adabbiidhuma sodaan. Kanaaf seera kana barree ofiif jennee hojiirra oolchinee adabbiidhaan hir'isuun hin danda'amu. Hubannoon guddachuu qaba jedhee yaadan. Tole gaamee fireeni waa hedduudha ergaa guddaadha kanatti dabarsaa jirtu. Namoota hedduu beektota hayyoota hedduu biyya keenya balaa tiraafikaa kanaan dhabneeti jirra baay'ee gaddisiisaadha. Ergaan ati dabarsaa jirtus ni barsiisa inneeti yaanna. Mee immoo yuugaa namoonni akka kee kana waan akkasii isaan qunname sana booda immoo hamileen jira miti namni saayikolojiin namaatis jira. Ati cimtee hojii gurguddaa gaafa hojjettus argaa jira. Hojii miidiyaa inumaayyuu san caalaa cimsitee hojjechaa jirtu. Garuu luka tokkoon. Namoonni immoo hamileen isaanii cabee manatti illee hafan ni jiraatuti. Mee kanarratti maal jettaati? Balaan kun egaa saayikoolojii namaa hin tuqu jechuu hin danda'u. Baay'ee tuqa. Garuu nama dhuunfaarratti saayikoolojiin dhiibbaan isaa guddaadha. Hojii kottaa akkamittiin deebi'aa, akkamittiin gara hawaasaatti deebi'aa kan jedhu yaaddoon si qaba. Maaliif ilaalchi hawaasaa qaama haaraa sanuyyuu amantee fudhachuun ulfaataadha. Fireen kaleessa qaama guutuudhaan beektu har'a qaamni ishee hir'atee qaama miidhamtuu jedhamanii waamamuun sammuu namaadhaaf in ulfaata miti ree. Kaleessa moodeel Fireewoot jedhama, gaazexeessituu Fireewoot jedhama, kaleessa fiizikaalii namni si beeku jira. Har'ammoo fiizikaaliin sun hir'atee gaafa nama biratti deemtu maal jedhama kan jedhu sammuu keetti dhufuu danda'a. Garuu inni guddaan namaaf kan barbaachisu maalidha jettee gaafa teessee ilaaltu sammuudha kan caalu. Harkaaf miila caalaa sammuutu caala. Sammuun keenya hin miidhamin malee namni bakka barbaade ga'uu hin danda'a. Sammuu keenya amansiisuudha kan dandeenyu. An dursee maalin jedhee okay bakka Fireen duraan akkas turtee amma immoo miilli ishee tokko hin citee bakka Fireen Fireedha, har'as Fireedha, kaleessas Fireedha, gara fuulduraattis Fireedha. Bartee kaleessas hin hojjetti, har'as hin hojjetti. Kaleessas gaazexeessituu turtee Rabbi immoo waan godheef beeka. Waan kana callisee waan kun gaafa irra ga'u waan calliseef beeka. Karaa koo waan barsiisu barbaade qaba jedheen furadhe. Namoota baay'een nan beeka qaama miidhamaa ta'anii waan guguddaa biyya alaas biyya keessaas ta'an waan guguddaa kan hojjetan baay'een jiru. Kanaaf ani immoo haala kanaan ta'ee namootaaf hubannoo kennuun qaba yaada jedhutu na keessa dhufe. Waggaa tokko booddeedha kan inni gara hojii kootti deebi'ee 2010tti gurmoofnee OBN irraa baanee Miiloo Maltiimiidiyaa kan jedhamu ni ijaaramnee isin warra kaayyoo taatanii. Ijaaramnee erga baanee immoo chaalenjii baay'eetu jira. Fiiguun jira, ispoonsara barbaachuun jira, fooqii ba'uun jira, beekta biyya keenya liiftiin hin jiru, fooqiin 10 meeqa ijaaramee liiftiin qabu. Waa baay'eetu rakkoo baay'ee argita. Erga miidhaa kan argeeti rakkoo jiru baay'een argee. Qaama miidhamaadhaa fi amma fooqii 11ffaatti miilaan deemee beeka artifishaalii kanaan. Kanaaf innummoo nama madeessaa. Nama madeessaa baay'ee darajaa sana ba'ee hojjedhee maal jedhee galgala taa'een boqodhu malee bor ka'uu hin danda'u. Ijoollee meeqa qabda oduu dubbannu? Ijoollee 2 qaba. Ijoollee dhiiraa 2 qaba. Inni guddaan waggaa 16, inni lammaffaa immoo waggaa 10 guguddataniiru. Kanaaf isaanis na eegu jechuudha. Gaafa galus mana keessaa akkuma haadhaatti immoo waan na eegu jira. Achi galee immoo nan godha. Gaafa dadhabee immoo abbaa manaa koos ijoolleen koos na gargaaranii waan godhan qabu. Kanarratti maatii koos abbaa manaa koos baay'ee galateeffachuu nan barbaada. Ijoollee koos akkasittidha hojiin. Kanaaf cimuu qabna. Rabbi waan nu kennin itti fayyadamuu qabna. Amma inni nan dadhabee milli koo deemuun dadhabee amma naan jedhutti numan ittiin hojjedhan jedhan.
Kanaaf sammuu Kun guddaa egaa cimina kee agarsiisa. Dubartii cimtuu ogummaa adda addaa qabdu jedhanii fudhadhaani. Hayyeega sagantaan keenya ammas itti fufa. Mee fireen yeroo ammaa kana ammoo iyyuu hojii xiinsammuu barsiisaa akka jirtu. Dhimma kana odeeffannoon qaba. Mee bal'isiitoo nutti himati. Self development irratti trainingii kenna, leenjiin kenna. Leenjiin kun maalirratti xiyyeeffata? Namoonni kaayyoodhaan akka jiraatan, kaayyootti uumaman, kaayyootti gara biyya lafaa kanarratti dhufan, baranii kaayyoo isaaniidhaan akka jiraatan, chaalenjiin adda addaa gaafa jireenya isaaniitti dhufu akkamitti akka darbuu danda'an, isaan chaalenjiin ol malee chaalenjiin isaanii ol akka hin taane akka hubataniif kan jedhu. Maaliif beektaa kaayyootti jiraattu yoo bartee wanta asiif achi buutu hin jiru. An fireen kaayyoon koo gaazexeessummaa ta'uudha gaafan jedhu karaa gaazexeessummaatti nageessu qofan hordofa malee kottu firee as baatu jira gaafanaan jettu no an kaayyoon qaba jedhee kaayyoodhuma koon hordofa. Rabbumti gaafa nu uumu koo biyya lafaarratti fireen kana guuttee deebi'uu qabdi. Abbeen bakka kana guutuu qaba jedheetu uumamne malee maaliif yeroo abbaa fi haadha keenya yookiin akaakayyuu keenyaatti hin dhalanne nuun. Yookiin gara new generation gara isaa dhufuutti hin dhalan. Generationii kanaaf hin barbaachistu jedhamneeti kan generationii kana keessatti uumamne jechuudha. Kanaaf maal buusnee deebi'uu qabna ree? Maal buusnee deemuu qabna ree? Maali kaayyoon ani itti uumame? Maali kaayyoon ani itti generationii kanatti uumame jennee of gaafannee kaayyootti uumamne addaan baasnee kaayyoo keenya qofa hordofnee akka deemnuuf. Yoo kun ta'ee maatiin keessa nagaa ta'a, biyyi keessa nagaa ta'a jechuudha. Baay'ee gaariidha. Kaayyoon kee immoo keessawwan ati barsiisaa jirtu kuni lammii hunda bira ga'e namni jijjiiramee akka arginu hawwiidha. Ulfaadhuu keessummaa keenya har'aa taateen ergaa gurguddaa nu dabarsuu keetii fi galatoomii siin jenna. Ayyee asumaanis egaa iddoo kana asitti waraabuu dandeessu jedhanii kan wayyamaniif warra hoteela Haarnis ulfaadhaa galatoomaa jenna. Hordoftoota keenya Firiyoot Taammiruuti turtee Firiyootirraa akka waa baratanii abdiidhanii qaba. Qopheessan har'aan Abbabaa Magaraa gama ogummaa teeknikaatiin immoo Firaa Hawaas wal faana turre torban keessummaa biraa qabannee dhiyaanna nagaatti sin jedhe.